Ati biyyi kee eessa, eessatti dhalatte? Shaawwee dhaladhe. Shaawwee dhaladhe. Shaawwee? Eh. Shaawwee eessatti? Harannaa Bulluq. Harannaa Bulluqi? Ijoollee Harannaa Bulluq, ijoollee Dalloo Mannaati jechuudha. Haga as amma dhuftee karaa gubbarratti, haga godaanaa gubbarra jiraattu hagamta akka ture? Ji'a. Ji'a 6 kana. Ji'a 6. Akkamitti warra jalaa baate iyyuu? Si dhukkubeeti moo warra si ari'e moo? Abbaa warraa wal lolee ba'e. Amma warri kee maatiin bakka ati jirtu beekanii? Hin beekani. Akka ati jirtu hin beekanii? Maal waan dalaydu seera? Maalirra maal dalagaa jirtaa jedhanii yaada warri? Akka waan waa dalagu hin beekani. Maastishii afuufan san ka xuuxan san xuuxxa moo dhiifte? Hin xuuxaa? Hin xuuxan, takka takka malee. Takka takka xuuxxa. Abbi, ati hoo? Ati eessa? Alma Goroo. Ati Goroodha? Ishi, akkamitti warra jalaa baddeeti moo akkamitti as dhufte? Warra jalaan hin banne, akkoo haadha tiyyaa biroo, haadha tiyyaa biroo guddadhee, eegas aan abbaa kiyyallee hin beeku wala. Abbaa kee illee hin beektu? Eegasii dura. Eegasii akkoo tiyya biratti haga waggaa 10 isii bira guddadhee, akka dhaladheerraa jechuudha, haati tiyyallee nagattee deemte. Eegasii dhugaaf isii bira guddadhee, haati tiyyaa as galte roobema kana jechuudha. Galtee atillee ifaajjee mana wal lolanii akkoo tiyyaan abbaa kee biratti akka na wal na barsiisanii isa bira na galchan. Isa bira gaafa na galchan nama haadha tiyyallee argee jara faa jalaa baqadhee karaa na dhufa gara roobee kanaa isii bira. Isii bira torbaan takka faa taa'ee gala. Eegas gisa galu nama haati abbaa kiyyaa sun nan jaalattu sirrii akkoonti jechuudha. Eegas deemee akkuma tiyya bira deebi'e. Akkoonti illee gaafa wala akkasii si guddisee iyyuu na didde. Maali jedhanii jara lamaan jidduutti cinqabnaan karaan ijoollee waliin dhufe. Ijoollee wajjin dhuftee amma karama gubbarra jiraatta. Haati eessa jira nama? As roobee mana keessa jirti. Wal quba qabdaa, bakki isaan jiran beektaa? Na argiteerti, as keessattuu akkana jiru na. Maal dalayde haati? Nama biraatitti heerumtee jiraatti. Ahaa, nama biraatti heerumtee jiraatti? Ofiitti si qabdee si wajjin jiraachuu hin dandeenye. Hin dandeenye. Ishi, as amma carraa kanatti fayyadamnee maal osoo si godhanii barbaadda? Akka. Maal si osoo godhanii barbaadda? Qara'uu barbaadda moo hojii haa ta'uutii mana barumsaa wahii seentee barachuu barbaadda moo barattee duraan? Baradheera, yaa guutaa 7. Haa kutaa 7? Eh. Wallaahi. Wallahi baradheera. Akkam haga godaanaa kararratti baate hagamta akka turte? Ji'a 7, waggaa kana dhufee kuna. Waggaa kana akka dhufte irraa karama gubbarra jiraatte. Sooma hiikaa hiikee gara na dhufe. Qaraatii yoo qaraatee xiqqishullee? Qara'ee jira. Hagamta akka? Haga juusta 2 qareera. Haga juuza 2 qaraate? Eh. Kan garaa nama nyaataati. Inshallah. Haala isinii goone inshallah fedha Rabbiitiin uummata Islaamaa wajjin taane. Malkaa mana. Malkaa mana. Malkaa Amaanaa. Malkaa Amaanaa jechuun.